oduu ijoom of haaromsuun wabii ummataa ta'uun hojjechaa jiraachuu ta'u waajjira dhaabbata dimokiraatawaa ummata oromoo jiddu galeessaa beeksise. Magaalaa Kaabulitti dho'iinsa boombii qaqqabeen namoonni 57 yoo du'an hedduun madaa'uun isaanii himamee jira. Nageenyi badhaadhaa warreen OBN hin daawwattan oduu wasaa kanaaf jenne istiidiyoo Adaamaatirraa kan isinitti himanisiisaa Girmaatii jalqaba irratti garuu gara istiidiyoo Finfinnee isin dabarseetan Tigist Shifirraa waan qopheeffatte isin biraan geessi. Galatoomisiisaa. Harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenyaa istuudiyoo Finfinneerraa oduu isaa kanaaf jennee qabannee dhiyaanneerraa Tigist Shifirraati. Mootummaan naannoo Oromiyaa sochii ispoortii naannichaa guddisuuf hojjechaa jiraachuu pirezidaantii itti aantuun mootummaa naannoo Oromiyaa adde Xayyibaa Hasan dubbatan. Taphni guutuu Oromiyaa marsaa 24ffaa har'a magaalaa Bishooftuutti dorgomuu eegalee jira. Dassaaleen Sirnaa gabaasa dabartaa qaba. Taphni guutuu Oromiyaa marsaa 24ffaan torban lamaaf dorgomamu magaalaa Bishooftuuttiin eegalameera. Tapha guutuu Oromiyaa marsaa 24ffaa kanarrattiin godinaalee 20 fi bulchiinsa magaalotaa 18 akkasumas wiirtuuwwan leenjii 3 irraa ispoortistoonni 4,000 ol hirmaataniiru. Hanga eebila 28tti gosoota ispoortii 20 waliin morkatu. Sirna baniinsaa tapha guutuu Oromiyaa irrattiin kan argaman pirezidaantii itti aantuun mootummaa naannoo Oromiyaa adde Xayyibaa Hasan taphni guutuu Oromiyaa kun yeroo kaayyoon qabsaa'amaa fi turame galma gahaa jirutti ta'uun adda taasisa jedhan. Gaafiiwwan uummanni Oromoo waggoota dheeraaf gaafachaa turee fi qeerroowwan hedduun wareegama kaffalaa turaniif deebii wayita argachaa jirrutti akkasumas yeroo kaayyoon qabsaa tureef galma gahaa jirutti tapha guutuu Oromiyaa bara kanaa marsaa 24ffaa kabajuun adda isa taasisa. Umriin dargaggummaa ittiin hojjannaan milkii nama dabarraa yeroo milkiin itti nama miliqxu kan jiran adde Xayyibaan dargaggoonni yeroo isaanii ittiin haalaan gargaaramuun guddina biyyaa mirkaneessuuf hojiilee hojjetamaa jiran keessattiin ga'ee isaanii baachuu qabu jedhani. Dargaggoonni ijaarsa sirna dimokiraasii diriirsuu keessattiin ga'een baataa jiran karaa qindoominaa fi tokkummaa ummatummaa qabuun nageenya naannoo mirkaneessuu fi nageenya amansiisaaf ariifachiisaa fiduun dhugoomsuu qabus jedhani. Oromiyaan ispoortistoota sadarkaa biyyaa fi addunyaattiin seenaa hojjeta. Kan horatteedha. Ispoortiin ammoo investimentii biyyaa guddisuu keessattiin ga'een qaba olaanaadha kan jiran adde Xayyibaan mootummaanis ispoortii guddisuuf hojjetaa jira jiran. Mootummaan naannoo Oromiyaa imaammata lafiiwwanii fi qajeelfamoota misooma ispoortii babal'isuu fi guddisu qopheessuun qabatamaan hojiitti akka hiikaman taasisuun galma gahiinsa kanaatiifis tumsa guddaa taasisuu irratti argama. Gara fuulduraattis sochiin kun misooma ispoortii qaqqabsiisuun bu'uuraalee ispoortii babal'isuun hawaasa naannoo keenyaa gama kanaan hirmaataa fi fayyadamaa taasisuuf xiyyeeffannoodhaan hojjetama. Hoogganaan biiroo dhimma dargaggootaa fi ispoortii Oromiyaa Dr. Milkeessaa Miidhagaa gama isaaniitiin dargaggoonni injifannoo yeroo ammaa kana Oromiyaa fi biyyattii keessatti argameef baga gammaddan jedhanii injifannoo qabsoo olaanaan argatan kana haalaan kunuunfachuu qabu jiran. Injifannoo qabsoo hadhaa taasisuu argattan kanas kunuunfachuu qabnu. Yoomiyyuu caalaa bilchina siyaasaa horachuun ilaa filaameedhaan waliin mari'achuun nagaaf tasgabbii naannoo keenyaa fi biyya keenyaa eeguun imala haaromsaa amma bal'inaan eegalame jabeessuun haqaa fi bilisummaa baroota dheeraaf dheebotaa turre sana kan amma akka naannoo fi biyyaatti biiftuu taatee baate kana yeroo hundee isaa itti jabeeffannudha. Bu'aa ispoortistoonni Oromiyaa sadarkaa addunyaattiin fidan keessattiin shoorri tapha guutuu Oromiyaa olaanaadha kan jiran Dr. Milkeessaan hirmaattonni qabxii argachuu caalaa waltajjii muuxannoo fi tokkummaa isaanii itti cimsatan ta'uu hubachuu qabu jiran. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Bishooftuu Aaddee Gannat Abdallaam tapha guutuu Oromiyaaf magaalattiin qophii olaanaa taasisaa turuu ishee dubbachuun keessummootaan baga nagaan dhuftan jiraniiru. Sirna baniinsaa irrattiin kubbaa miillaa diviziyoona 2ffaan bulchiinsa magaalaa Bishooftuu 3-1 hoolotaa injifateera.
meetira 10,000 dhiirotaan shawaan kaabaa tokkoffaa Arsii lammaffaa godinni addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee 3ffaa bahaniiru. Dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo of haaromsuun wabii uummataa ta'uun hojjechaa jiraachuu waajjirri dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo giddu galeessaa beeksisee mariin hoggansaa galma abbaa gadaatti taa'amaa jiru itti fufeera. Shamsaddiin Huseen gabaasa dabarsaa qaba. Haaromsa gadi fageenyaa taa'amaa tureen tokkummaan uummataa cimuu fi hoggansaa fi uummanni wal dhaga'uun bu'aa guddaatu argame jedhan. Itti gaafatamaan siyaasaa fi ijaarsa baadiyyaa waajjira dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo giddugaleessaa obbo Addisoo Aragga. Injifannoowwan mul'atan caalmatti milkeessuufis mariin hoggansaa qaama haaromsaa magaalaa Adaamaa galma abbaa gadaatti ammas taa'amaa jira. Nageenya waraa mirkaneessuu, keessoo dhaabaa cimsuu, olaantummaa seeraa mirkaneessuu, komii uummataaf furmaata laachuu, kirisa sabdummaa irratti qabsoo cimsuu irratti ammas hojjetamuu qaba jedhaniiru. Jalqabbiin tarkaanfiin hattoota qabeenya uummataa saaman irratti fudhatamaa tures injifannoo ta'uu himaniiru. Kontiroobaandii irratti fi dhimmoota kanaaf kana fakkaatan irratti hojmaata babbadan dhimmoota uummata keessatti muufiif komii uumaa turan sana sirreessuudhaaf qajeelchuudhaaf tarkaanfiin eeggii sochiin haaromsaa jalqabame fufudhatamuu eegalame kun waan gaariidha. Uummanni Oromoo qaama furmaata rakkoo ta'uun dhaabbata dimokiraata uummata Oromoottis abdachaa jira. Kun immoo cimee itti fufuu qaba jedhame. Hoggansi dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoodha. Yeroo ammaa kana abdii uummata Oromoo ta'uu bira darbe abdii sabaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa hundaa ta'uu danda'uunsa. Haaluma kanaan immoo carraa biyya kana bulchuuf biyya kana hoogganuu argachuunsaa sochii haaromsa gadi fageenyaa keessatti injifannoo argame ijoo tokko dhalameeti irratti kan walii galame. Abbaan injifannoo uummata Oromooti. Waadaan haaromsaan uummataaf galames milkaa'uu akka qabu dhaamaniiru. Imaanaa fi waadaa haaromsaan uummata Oromootiif galle hojii qabatamaatti jijjiiruudhaaf deeggarsa uummata keenya nu godhaa jiru akka galaa guddaatti qabanne. Injifannoo kanaa olii fi ifa kanaa olitti uummata Oromoo baasuudhaaf hoggansi keenya sadarkaadhaan jiru kutannoo fi seexaa qabu iddootti argisiisaa jirudha. Humna raawwachiistummaa keessoo dhaabaa cimsuunis gurmaa'insaa fi humna raawwachiisummaa keessoo dhaabaa cimsuunis bilisummaa caalu uummata gonfachiisuunis hojii ijoo hojjetamuu qabudha. Fedhii uummatni Oromoo qabu dheebuu inni misooma nageenya dimokiraasii bulchiinsa gaarii olaantummaan seeraa mirkanaa'ee biyya kana keessatti. Walqixxummaadhaan obbolummaadhaan bilisummaadhaan jiraachuuf qabu wajjiniin ol bira qabnee yommuu ilaallu ammas raawwii keenya keessatti gurmaa'ina keenya keessatti gateettii fedhii uummata keenyaa baachuudha wajjiniin ol qabatu wajjiniin ol bira qabnee yommuu ilaallu dhimmoota araarama tokko malee sirreessuu qabnu hedduu qabna kan jedhus hoggansi kun sadarkaa hundatti maratee rakkoo kana qixaan addaan baasaa jira. Maattonnis ilaalcha tokkoon socho'uun miira uummatummaa gonfachuun daran of haaromsuun uummata garaa gahuuf hojjanna jedhaniiru. Hoggansi haaromsaa gubbaa hanga gadiitti afaan tokko dubbatuu jalqabe kun ammallee cimeetti fufuu qaba. Bakka hanqinni jirutti immoo irra deebinee ilaaluu qabna. Dhimmi dimokiraasummaa keessoo dhaabaa sirriitti dhimma ilaalamuu qabu. Dhimmi olaantummaa seeraas xiyyeeffannoodhaan ilaalamuu qaba. Siyaasa dinagdee kiraa sassaabdummaa gara siyaasa dinagdee misoomaatti deebisuudhaafi hojii guddaa akka dhaabaattis kan nu gaafatu akka hoggansaattis kan nu gaafatu. Imaanaa uummanni Itoophiyaa guutuun nutti kenne kanammoo akkamittiin fiixaa baasuu dandeenya? Jarreen kunis ilmaan danda'an nuun jechaa turan dhugumaan dandeenyu yoo isaan mirkaneessin argisiisuu nutti jira. Kanaaf immoo tokko tokkoon keenya walitti himsuu nutti jira. Injifannoowwan argaman daran firii itti gochuuf sadarkaa hundattuu mariin kun uummata waliin akka taa'amu himameera. Biyya keenya toora biyyoota galii giddugaleessaa qaban qaqqabsiisuuf teekinooloojiitti gama hundaan fayyadamuun dhimma murteessaadha jedhan ministeera saayinsii fi teekinooloojii Dr. Injiinar Geetaahuun Mukuriyaa. Ministeera saayinsii fi teekinooloojii kureewwan dhaabbii mana maree bakka bu'oota uummataatiif tarsiimoo teekinooloojii irratti magaalaa Bishooftuutti leenjii kenneera. Gabaasa dabaltaaf Abaataa Fayyisaa. Bara 2017 biyyi keenya toora biyyoota galii giddu galeessaa qabanii ga'uuf guddinni ammarra jirtu dachaa sadiin dabaluu qaba. Mul'ata kaa'ame milkeessuuf teekinooloojii gama hundaan fayyadamuun dhimma murteessadha jedhan
ሚኒስትሪ ሳይንስ ኤፍ ቴክኖሎጂ ዶክተር ኢንጂነር ጌታሁን መኩሪያ ቴክኖሎጂን ካልተጠቀምን በስተቀር ግብርናችን ማሻሻል አንችልም። ዩ ቴክኖሎጂ ፈየደብነ መሌ ቆና ኢንዱስትሪ ሴክተር ተያጅላፎ ኢየሱስ እንደንደኙ ከናፍ ቢይገኛ ገረገዲ ግዱ ገሌ ሰተከጨቱ ቴክኖሎጂን ድመደረ ሙርቴ ሳተይዳ ከናፍ ወጅጃጅራ ሌንጂ ከነስከናጅራ ኢንዱስትሪ 1 የሯን ማከነ ቢየከኛ ከሰትጃረ ማጅራን ሁምነነማ ሄዱምናን ስመቹረት ጥየፈቱ አደም ስኩን ጉድነዲ ነግደ ያደም ፍዱፍ ፍለተማመት ኢንዱስትሪ 1 ቴክኖሎጂ በበልሱ ቀቡ ጀደን ደ ሳይንስና ቴክኖሎጂ በግልጽ መናገር ምንችለው አከሳይንስ ፍ ቴክኖሎጂ ቲ ይፈትዱበቹፍ ኢንዱስትሪ 1 ሁምነነማ ሄዱምናን ስመተን ዲነግደ ቢያ ጉድሱ ከሰት ፍለተማመት ከናፍ ኢንዱስትሪ ሁምነነማ ሄዱምናን ስመተን ራ ገረ ኢንዱስትሪ ቴክኖሎጂ ሄዱምናን ስመተን ጥጨውቀውና አከበያት ጉደቹፍ ዲነግደን በኩምሳ ሙርቴሳድ በረቶታ ከኛስ ሃሉ መከናን በርሲሱን ቆረነው ወን ገገፈመን ገረጉድና ኢንዱስትሪ ጥጨሲሱፍ ሆጀቻ ጀራጀደን ዩኒቨርሲቲ ሳይንስ ኢፍ ቴክኖሎጂ ፍንፍኔት ፕሬዝዳንት ኢታናን አካዳሚ ፕሮፌሰር ተከተል ዮሐንስ ተማሪዎቻችንም በዚ አግባብ ነውና ምርምሮቻችንም ከዚህ ጋር አያይዘን በረቶታ ከኛ አካቱማ ኦጂ ከነገል ማንጋአንን በርሲብ ቆረኖን ከኛስ ገረ ኢንዱስትሪ ጥጨውቀብ ካናፊስ ኦጂ በላ ወጀቻ ጀር ኩንገሩ ጋአንት ጫልመት ጭምኔ ወጀቹቀብ በረኩማለማፍ ቁዳ ቶርባት ቢየከኛ ቶራብዮ ተገሌ ግዱ ገሌ ሳቀበነን ጋውፍ ወጎተ ቶርባቱን ዋፍ ወጎተን ከነከሰት ዲነግደን ከኛ ደቻሰድን ጉደቹቀብ ካናፍ ሆርዶ ፍፍቷን ነው ቃሙሌራ ወጭፍቱ ደረንጭም ሱቀብና ጀደን ማናማሬ በከቦቶ መታት ድራቦን ኮሬወን አቢ ሳይንስ ኩነምቲፍ ቴክኖሎጂ ኢንዱስትሪ ፊ ኢሞተቁና ኢኮኖሚውን አጠቃላይ ጂዲፒውን በሶስት ጥፍ ማሳደግ መቻል አለብን ገልማ ያደም የገው ዲነግደኛ ደቻሰዲን ጉድሱ ቀብና ወጎተን ቶርበን ሀፈነቲ ሐለ አማረጅሩ እንደሙን ቀቡ ሐለ ከነ ረቡ አቀበስተተይን ኮዶፊ ፊ ቶአኑ ከኝ ጭምሱ ቀብና ራያችንን ሁን ለማድረግ ሙለተከኝ ዱጎምሱፍ ደሜቆና ፊ ቴክኖሎጂ ረትጥየፈና አዳከኑ ሙርቴሳዳ ቆነ ቴክኖሎጂ ሐመያቲን ኡቱቡን ቧቀበሱማን ሳድራንደበሉ ቀምና ሁሉ ማስፈጻሚ መስሪያ ቤቶች ባስቀመጡት ግብ ሴክተሮን ራወቺፍቱ ካዩሌ ራወተንት ገልማን አከጋአኒፍ ኡርዶፊፊ ቶአኖ በርባጭ ሱኒታሲምን ጅጅረምኒ በርባደሙ አካርገሙ ፊስ ንቱምሲን ወግበሩ ወፋኖርሞ ጉዲሱ ፎጂ ጋሪን ሁጀተ ማጅራቱስ ጥየፈኖን ረቲ ሁጀቹ በርባዳ ጀደን በሬስቶን ኪታብ ኒኮሳ ወለሎ መተድሬ ቃል ቸጋፈዱ ጀዱን ለልሳ አድሬስ በሬስ ግዱከላ አዳውሮሞቲ ቢፈሜ ገባሰ ደብልታ ፋስፋውለማ ኦግበሩን ሴናደር በበሩፊ በርሲሱም አዳፊ ሐለጅሩፍ ጅረኝ ሰበተኮ በክሱ ከሰጥም ገጉዳ ቀባም ሰምኒ ኦሮሞስ ዋን ሰተደጋ ሜብሰቹ ቄቁ ደገሩ በርሲሱ ፊለልሱ ዮበርባዴ ኦሶ ከለግን በርደፈማም ሐርጣህን ኡፊን ጎሶ ኦግበሩ ከሳም ጊረርሳፊ አፎለ ብሮ ከሰጥም ወለሎ ፈየደማ ንቱሬራ ከነመራከውን በርሲቶን ባይን ወለሎ አፋን ኦሮሞ ቢፋፊ ቀብይ አዳዳን በርሳ ከንጀረን ይወተው ኩሳ ወለሎ ቃል ቸጋፈዱ ጀዱ ግዱገለ አዳ ኦሮሞ ቲም ኢባፍ ያቴራ በርሳ ከታብቻም ከንቴ ድርገጉለ ለዛ ኢድሪስ ዋይ ከታብቻም አከዝጀዳ ቃል ቸጋፈዱ ቻንዱ መረጅርቱሱን ቃሉ አከክቲ ቃሉ ጋፈዱ ጀቹዳ ቃሉን ኩኒ ኤኙ ላታ ከንጀዱፍ ታሪ ቃሉን ኦሮሞ መተው መላ ቃሉን ጃር ሰተው መላ አከ ከታብ ከነ ከይስት ጅሩትሞ ቃሉን ቃልቲ ተው መልቲ ሃዩኒ ቪም በርስቶን ኦግበሩ አፋን ሮሞ ስርነ ኤብ ከታብ ቸረት ያርገመንስ ሰደርካ ኩድነ ኦግበሩ አፋን ሮሞ ፊም ረኩ ወይታዋ ከናወል ከበቱም አከስቲን ካዙ ቶኮ ወሪ በርሲኑ ዩ አዳ በርሱ ከነ አዳ ዱብሱ ከነ አቦቲ ከኛራን አለ ኦርመራ ዳለ አቦቲ ከኛ ከነራ ኢትፈመኒ ቱረኒ ከና ሃንቂን አገርሲሳ ወንኑ በርሲኑ ወንኑ ወጅኑ ኩኒ ወረሙ ጠኑ ወጋ ባዬ ቀቡ ንግቱ እንደንደው ቶኮ ከነ ለመታ ኡመን ከኛ ዱብሱ ሂምበር አዳ ዱብሱ ሂንቀምኑ ገር ከታብሌ ከለቀሰሙ ቲን በር ፈመን ጀቹን ወንቶታ ከአሶሰማ ወንቶታ ከወለሎጉ ላሉ ዱብሶን ከኛ ሀገስመረ ከታብሌ ከሲከና ቢታኒ ዱብሶ ትንጅራን ከታብሌ ሴና ታኔ ካኒ ዱብፈሙ አኖቪኮት ያከነርገቲ ከታብሌ ኢንሰሙ ሳይኮሎጂ ከማይናን ዱብፈሙ ማሊፍ ከታብሌ ሳይኮሎጂ ኩን ነሚቶኮ አከሚን ገል መሳገው ከደንደው ከለቲ ከነገር ሲሰን ነምኒ አከሚን ሙለተሳገው ከደንደው ከምጎርሰን ዋንታኒፍ ዋን አከሲረት ጥይፈተ ዱብሳን ኬኛ
matamfamu terjerata matamfamu ni ranjeratu yokin mo sadarka kitaba af geheramu hingen bilchate ramu bilchan nejer e garen weid abate wankana madale kitaba af olchu jirachu dabunsa namu akuma qabutti akuma argetti gadibasu rajira wante efi kunimmo akane yadutti baye sa halanu tidemu barbanu sanan nu demse sanjiru jede namana ayonni vim barrestonni kunin biyyota heddu kan qarom sef worra kan rofoyo tazisem yada foya qabachu dam kanafimmo ilalcha foya qabachu vim obbekuf adan dubizu guddachu qabam qida kanan qami dimisalalatus irato jechu barbada jiren amenu manamni dotti kitaba dubisu fi wan akasi wan bekum sarra argatu qala bakkati puli tabatan bakkati karambulla tabatan ife bakkati jima qama antu oromaya ke satti dagaga jira yero amma kan kunimmo sabu makana fi yu kufati fi damale fulduratti wan nu tarkan fachi sumiti susi dan bakka yokin arada daddatin bakka genyu tokkon qab kitaba dubbisuti ngaru namni gututa kitaba dubbisuti ngaru namni fulduratti tarkan fachu danda yo jabanne qabeenya addunyaan in qamnis sirna gada sirna barlakkuubsa sirna waqat tokichet amantu aada lafakeenya bunakeenya caala mi dhaga qabna kana biyeksifne addunyaati dhiyeessine gabaarra oolchine ittiin kabajamne ittiin guddachuu qabna miidhaa koorniyaa daa'immanii fi dubartoota irra ga'aa jiru to'achuuf hojjechaa jiraachuu biiroon eegumsa fayyaa oromiyaa beeksise biirichi qaamolee dhimmichi ilaallatu waliin magaalaa bishooftuutti mari'ateera Habtaamu Saamu'eel gabaasa dabaltaa qaba miidhaan koorniyaa irratti raawwatamaa jiru addunyaafis ta'e akka biyyaatti karaa garaa garaan kan raawwatamaa jiru rakkoo hawaasummaa ta'e mul'ataa jira kanaanis daa'immanii fi dubartoonni bakkoota adda addaatti saaxilamoo ta'u ragaan biiroo eegumsa fayyaa oromiyaa ni mul'isa miidhaan kun dirqisiisanii gudeeduun mana keessa bakka hojii mana barumsaa fi karaa irratti kan raawwatamaa jiru ta'uun leenjii hubannoo qaamolee dhimmicha ilaallatuuf kennameedha miidhaan koorniyaa saalquunnamtii xiinsammuu fi dhukkuboota daddarboofis nama saaxiluun yaaddoo hawaasaa ta'uunis himameera qaamolee kanaan miidhamaniif immoo tajaajila bakka tokko kennuuf hojjechaa jiraachuu kan himan biiroo eegumsa fayyaa oromiyaatti qindeessituu sirna koorniyaa idileessuu addinadhii dirribsaati. Tajaajila qindaa iddoo tokko jiru sana hospitaala 20 irratti akka babal'atu ta'eera jechuudha. Kaayyoon isaa inni guddaa maaliin Adaamaa qofti miidhaa kana deebisuu hin danda'u. Hospitaala 20 yoo ta'u garuu hospitaala 20 keessatti. Godina 20 keessattuu deebiin kun argatamuu hin danda'a. Ragaa iftoomina qabuu fi qulqulluu ta'es yerootti miidhamtoota argachuu hin danda'u kan jedhurraa hojiitti galameera. Leenjii kanarratti qorannoon dhiyaate akka agarsiisuttis miidhaan koorniyaa daa'ima waggaa 13 hanga 18 gidduutti jiran namoota waggaa 45 oliin gudeedamaa jiraachuudha. Miidhaa kanaaf ammoo caalmaan kan saaxilamaa jiran ijoollee baadiyyaa ta'us qorannichi ni agarsiisa. Kana malees gabaasni hojii raawwii bara kanaa dhiyaateen namoota miidhaa kanaan saaxilamaniif yaalli fayyaa kennamu ragaa ga'an argamuu fi leenjiin ga'an kennamu cimnaalee yoo ta'u hanqinni baajataa fi bakki hojii mijataa dhibuun ammoo hanqinaalee mul'ataniidha. Hirmaattoonni leenjichaas ga'ee isaan irraa eegamu ba'uuf qophii ta'uu himaniiru. Doomini kunis kan barbaachise sanadoo walta'iinsaas karoora waliin qopheessuu kan barbaachise. Kiseef miidhaa hawaasa jibbee ofirraa ittisuu danda'u miidhaa hawaasa komata uumne irraa gama tokko waan ta'eef hawaasni nu hojjechaa jira kanaafidha akkasitti bifa qindaa'een dhimma kanarratti hundumtuu tumsa mataa keenyaa goone bu'aan barbaachisaa dhufuu hin danda'a kan jedhurraa kaaleetti kan hojii. Yoo amma torban dhufu godina aanaalee afur irraa aanaalee saddeet irraa manneen barnootaa tokko tokkoon irraa namoota soddoma filachuudhaan leenjii kennaa jechuudha kolleejota keenya irratti. Daa'imman haqa isaanii akka argatan hubannoo argeeraa fuulduraafis immoo iyyuu. Akka argachuu qaban irratti hojjetan. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun istuudiyoo Finfinnee irraa qabannee dhiyaanne kanuma agarsiisaa ittiin isin deebisa turtii gaarii. Istuudiyoo Finfinnee irraa Tigistiin galatoomichaa istuudiyoo Adaamaati irraa oduu wanna biratti hafanan itti fufaan isaa Girmaati. Dargaggoota waldaalee adda addaatiin gurmaa'anii hojjechaa jiran akka milkaaniif deeggarsa kan taasisu ta'uu ejensiin carraa hojii uumuu fi wabii nyaataa magaalota oromiyaa dhugoomee jira. Godina Gujiitti waldaalee hojii gaarii hojjechuun sadarkaa itti aanutti ce'aniif badhaasnii fi beekamtiin kennamee fi jira. Jigsaa Takilee immoo bal'inaan isinitti hima. Godina Gujiitti bara 2007 hanga bara 2010 dargaggoonni 1198
ولدا كوماتوكوف إبساديتي في كوداساديتين وجي قنا دلدل إجار سافي تجاجل كنين برورتي غرماني وجي چاجروم ولدا لي كنين كيسا مايكرو غيسر را غرا تتكا جلقا بات تكنچان ولدا لي سغل تميسا ديتي في تتكا غيسر را غرا بودتو قدو غلي سات تكنچان ولدا لي سودومي توكوف بداسني في بيكمتين كنمي في جرام درگگونی بدا سکن ارگتنیس کپیتالتیکان اوجی کنے گلنتو اسانی فی دگرسا گما موتمان اسانی فتاسو مت گرگارمون اکاسو مسچمانی وانو جتنیف یروما رکو سانی فروچون نموت بروفیس چراو جیو موسانی دبتوم یرو گرمی کینیا تی کپیتال کینیا قرشی کوما خودان تورے یرو جل کبی کینیا تی اوجی منا کمپیوٹرا بررفما ددد ایو بانا وون توتان ددد اوجی بررفما تی فوتوکوپی فی فوتو hoji e galle ogotan turti kenya kana kesati jarenya kenyas kamati kenyas na namabrati charra hoji umu dandenye amma nano karshi kuma dibasadde ti nolta capital kenya yero amma ashawa lagarra basati ashawa lagarra banye misen sanamadi dame torbani gurmonne capital yero jal qabati kuma shani rakhane bre kuma shani rankhane akasuma si holota dadda hori lo horsisa qabenya tirra qannu lo mbita naanno birri kuma dibba lama waltaqamne gara marsala mafaaceene dargaggoonni milkaaniif rakkoon bakka omishaafi gurgurtaa akka furamu gochuufi walitti hidhaminsi gabaas akka uumamuuf hojjetamaa turuusa itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuufi wabii nyaata magaalota godina gujii obbo Abdurazaaq Huseen dubbataniiru aana hanga sadarkaa godinaatitti iddoon omishaaf gurgurtaa gadnameefi jira sanii qimiti dhiheessi faayinaansii mataa isaanii liqeen maraamartu yookiin fandiidhaan akka isaan fudhatuu danda'an godhamee bara darbe qofa gara miliyoona 78 fandi kenninee jirra tarsiimoon misooma intarpiraayizii maayikiroofitii xiqqaa akka milkaa'uuf dargaggoonni fi hawaasni bal'aan akka irraa fayyadamaniif qaamni dhimmi laallatu hunduu tumsuu qaba kan jedhan bulchaa godina gujii obbo Xilawun Waadiraati. Tarsiimoon misooma himaataa milkaa'e hawaasa fayyadamaa kan taasisu yoo qaamoleen hundi cinaa seektara kanaa yoo hiriire qofa waan ta'eef keejiitii lammaffaa milkeessuudhaaf hirmaannaan amma taasiftan kana caalatti darana kan cimu malee kan duubatti deebi'u akka hin taane amaanaa guddaa isinitti kennuu barbaada. Itti aanaan daayirektar eejensii carraa hojii uumuu fi wabii nyaata magaalotaa naannoo Oromiyaa obbo Geetachoo Galataa dargaggoonni carraa gama mootummaan isaaniif uumamee jirutti gargaaramuun humnaa fi beekumsa qabaniin cimanii hojjechuun rakkoo dinagdee isaanii furachuun guddina biyyi keenya galmeessaa jirtu keessatti ga'ee isaanii ba'u qabu jedhani. Biyya keenya Itoophiyaa biyya keessa deeman utuu hin ta'in biyya keessatti jiraatan hawwamtuu kan hawwatamtu taasisuu hin dandeenya. Kanaaf warri har'a badhaasa kanarra geessanii milkooftan baga milkooftanii. Leenjiin barnoota lammummaa fi amala gaarii barsiisota godina Jimmaa magaalaa Jimmaa fi Shawaa Kaabaatiif kennamaa jira. Gabaasa maddeen lama irraa nu geesse yeroon toleera ammoo akka ta'utti qindeessee jira. Leenjiin barnoota lammummaaf amala gaarii kennamaa jira. Leenjiin kunis kaayyoonsaa lammii naamusa gaarii qabaatee guddina biyyaaf tumsuu danda'u horachuufi. Leenjiin kun barsiisota godina Jimmaa fi magaalaa Jimmaa 1900 ta'aniifis kennamuu eegaleera. Ogeessi quunnamtii uummataa biiroo barnoota Oromiyaa obbo Dirribii Arraggaasaa barattoota ga'umsaaf amala gaarii qaban oomishuuf hubannoo barsiisotaa guddisuuf leenjiin kun akka gargaaru dubbatani. Manni barumsaa hawaasa naannoo isaa kan barsiisu kan beeksisu sirna ijaarsa dimookiraasii achirraa ka'uu ka qabu haalli waliin hojjechuu namoota gaarii wantoota mul'atan hundumtuu manneen barnootaa keessaa gara hawaasaatitti tiraansfoorti gochuudhaaf amma qabsoo isin taasisuu qabdan isa cimaa ta'uu qabaa kan jedhu qabu.
barsison lenji kanartir matajranis namusa barattotaf barsisotarat lenjin kun kenamunsa wan densati jedani ada wol kabaju kenya ada namusa gari amalagari qabatu wadagak fachu dandenya akasumasi monutilen lammi amalagari qabu namusa gari qabu dagak sudo kan omishu dandenya yade lenjin kun mobare dala biyoti adda lenjin makana kenu dan daimma rakasani jollen qaramte namusa gari dan jaalala biyya sii qabaattee biyya siitiif wareegamtiin adhina gahaarra malaammaltummaa keessan seentuu biyya jaalattii qabeenya sii gara biyyaatti hatti male biyyaa gara biyya alaatti hinattu godina shawaa kaabaattis leenjiin kun kennamaa jira itti gaafatamaan waajjira barnoota godinichaa obbo Hussein Aliyyi barsiisonni 6 ta'an magaalaa Kuyyoo fi Fiicheetti leenjii kanarratti hirmaachaa akka jiran dubbataniiru leenjiin kun guyyoota 5 akka itti fuus ragaan arganne ni mul'isa takkuu baqqalaa fi gaarii lammaatu gabaase godina baalee aanaa diinshoo fi godina qeellam wallaggaa aanaa daalee waa baraatti lafti mana jireenyaa hojjettoota mootummaa lafa mana jireenyaa hin qabneef kennamee jira namoonni lafti kennameefis gaafiin keenya yeroo dheeraa nuuf furamee jira jedhan abdii rabbummaa mubal'aan sirriitti himu. Godina baalee aanaa diinshootti lafti mana jireenyaa hojjettoota mootummaa fi dargaggoota waldaaleen ijaaramaniif kennamee jira. Namoonni lafti kennameefis komii fi gaaffii keenya yeroo dheeraa deebinuu argatee jedhan. Lafa saaromsan booddatti galata guddaa jechaa imaanawwan nutti kenname immoo iyyuu galmaan gahuudhaaf qophii kan jiru ta'a. Barsiisaan baay'ee intaanee fi ture jalqaba. Kanaafi amma immoo mana kiraayii sanarraa lafa argachuun itti gammanna baay'ee itti gammanna. Bulchaan aanaa diinshoo obbo Geetahuun Tashoomaa hojiilee hojjetameen qaamolee ulaagaa lafa mana jireenyaa guuttataniif namoota 254 kenninee jirraa jedhan. Barsiisonni keenya deebiin isaanii marsaa marsaadhaan akka deebi'uu danda'u irratti walii gallee karaa kanaan kan itti deemaa jirrudha. Gara biraatiin immoo hojjetaa mootummaatiinillee walqabatee waldaadhaan gurmaa'anii waggaa 3 kan turan. Waldaan isaanii waggaa 2 ijaaramee kan ture waldaa hojjetaa mootummaa 4 ture waldaa 4 tureessaniif karaa qixa sirrii ta'eetiin ulaagaa isaa kan guutan yoo xiqqaate waldaan 2 guyyaa har'aa 28 harkaan geenyeerra. Itti aantuun itti gaafatamtuu waajjira manaajimentii misooma lafa magaalaa godina baalee aadde Aayinaalem Tashoomaa marsaa itti aanuttis magaalota godina baalee 36 keessatti lafa heektaara 74 qopheessinee namoota ulaagaa guuttataniif ni kenninaa jedhan. Erga ijaaramee qaama seerummaa argatee nu bira dhufe kan kenninu ta'uu isaati. Lafti kun immoo qophaa'ee magaalota 36 keessattuu magaaloonni nu hafan baay'inaan ni jiran waan ta'eef magaalota nu hafan kanas bira ga'uudhaaf kan qopheessinee jiru ta'uu isaati. Haaluma walfakkaatuun godina qeellan wallaggaa aanaa daallee waa baraatti lafti kaaree meetira 4,800 hojjettoota mootummaa lafa mana jireenyaa hin qabneef kennamee jiran. Namoonni lafti kennameefis rakkoon keenya furmaata nuu argatee jiraa jedhan. Yoo fagalatu komiin keenya rakkoon keenya furamuutti galeera jechuudha. Har'as argaa jalqabaatii fi lafa kana akka argannu taaneerra jechuudha. Kanaaf gammachuu guddaatu nutti dhaga'amarraa lafa kana argachuu keenyaa fi. Guyyaa har'aa kana. Bifa kanaan rakkoo kana jalaa bahuudhaafi lafti kun akka nuuf kennamu ta'ee gammachuu guddaatu nutti dhaga'amaa jechuudha. Kantiibaan magaalaa Qaaqqee obbo Gizaa Haayiluu gara fuulduraafis lafa kaaree meetirii 20,000 qopheessinee jira. Toora tooraan hojjettoota keenyaaf ni kenninaa jedhan. Amma onaatti waldaa 2 mala lafa laannee jira. Kaaree meetirii naannoo 4,800 kenninee jirra. Gara waldaa 8 amma kana gurmeessinee jira jechuudha. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii aanaa diinshoo fi aanaa daallee waa baraatti. Ijaarsi babal'ina hospitaalaa rifaraa shaashamannee rakkoo dhiphina yaalaa fayyaa duraan qabnu nuuf furee jira jedhan tajaajilamtoonni hospitaalichaa margaa safamu bal'ina qaba. Kanaan dura hospitaalli waliigalaa shaashamannee akka ammaa kana gara rifaraalaatti otoo hin guddatin dura hospitaalli kun hundeeffamni isaa turaa ta'uurraa kan ka'e manneen moofaan ijaarsa piroojektoota manneen haaraa tajaajila yaala fayyaa ammayyaa ta'e kennuu danda'aniin bakka buufamaa jira. Yeroo ammaa hospitaalicha keessatti gamoonii fi manneen yaala ammayyaa hawaasaaf itti kennuun danda'amu 3 ijaaramuun tajaajila yaala guutuu ta'e kennuu irratti argamu. Babal'inni ijaarsa piroojektoota kanneen rakkoo duraan dhiphina kutaa yaala fayyaa irratti uumamaa ture kan isaaniif hiike ta'uu tajaajilamtoonni dubbataniiru. Iddoo garaagaraallee deemneetiin itti fayyadamnu ni jira. Akka hawaasaallee geessinee namachitti illee yaalaa turre amma immoo asii oofinus qara hidhiin baay'een ni jiraa turre wanni fooyya'es jira. Meeshaa baxaame ariifi namatti tolaa akka fooqiin kun ijaarame baxaame dasname jedha. Shittaa wayiin jiru hin urgaa lafti illee akka baabi mulummaa kanaaf nutti toleera. Duratti akka baabi ni ajjaa. Kaka'ooyin sunniin gubbaa gadi shittaa qaba. Amma shittaan hin jiru. Nuuf taaraa bareeda.
daima illee nu cabsataatti akka mishaa nu gargaaraaranii baay'ee mishaa akka mishaa nu tajaajilaaranii sa'aati ilaalaa marfee nu waraanaaranii waa isin dhukkubsataatti nu laalaaranii obskeziina nu kennaaranii kana waan ta'eef tajaajilli mishaa je'aara. Boomil keessoo balaqee hojii gaggeessa hospitaala riifraala shashamanneetiin waa'ee ijaarsa piroojektichaa irratti akkas jedhan. Gamoon kun ijaarsi isaa naannoo qarshii miiliyoona 40 kan shallagamu ijaaramee xumurameera jechuudha. Akkasumas kana qofa osoo hin taane itti aanes mana ciisicha daa'immanii bifa ammayyaa ciisicha gaayessotaa fi ciisichatti mana daa'immanii keessatti inpeeshan kan jedhamee waamamuu sun mana ciisichaa kana wal maddii kan turee fi rakkoo hamaa kan ture yeroo amma manni ciisicha daa'immanii kophatti qaama miti mootummaa biyya Ispeen Liivaantee Laanchaa jedhu kan ijaarameera. Dooktar Gammachuu Guyyee meedikaal daayireektarii hospitaalichaatiin. Du'aatii daa'immanii xiqqeessuu fi tajaajila qulqullaa ta'e daa'immanii kennuu keessatti gumaacha guddaa kan qabudha. Inni biraa immoo iyyuu akka hojjechaa kennaatti bakka biraatti baay'ee illee kan hin baratamne ispeeshaalii ijaarsa saayikaatirii eepileepsii yuunit kan jedhamu kunis naannoo biraatti noormaalii OPD ma tokko keessatti tajaajila didibanii yaaluu yookiin kiroonik fooloo'aappii kan jennu kan kennamudha. Nu biraatti garuu OPD'n isaa addatti kan ba'ee fi akkasumas kutaan ciisanii yaaluu illee kan addaa kan qabu yoo ta'u kunis tajaajila qulqullaa ta'e ispeeshaalii naannoo kanatti kennuu wajjin akka carraa guddaatti kan laalludha. Dargaggoonni naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqifamanii warshaa garaagaraa keessatti carraa hojii argatanii of dandeenye hojjechuuf mul'ata qabnaa jedhan. Dargaggoota naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqifamanii 7,900 carraa hojii akka uume fi ejensiin carraa hojii uumuu fi wabii nyaataa magaalota Oromiyaa dhugoomee jira. Beezaa Biyyimoo Balna qaba. Lammileen Oromoo naannoo Somaalee Itoophiyaa fi daangaa naannolee Oromiyaa fi Somaalee Itoophiyaa jiraataa turan 7,700 ta'an sababa Oromoo ta'aniif qofaa buqqaafamanii ture. Lammileen kunneen wayita amma magaalotaa fi godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti qubsiifamuun hojiiwwan garaagaraa eegalaa jiru. Dargaggoota buqqaafamanii wayita amma naannoo Oromiyaatti warshaalee garaagaraa keessatti carraan hojii uumamee fi OBN dubbise ogummaan ittiin hojjetaa jirru gaariidha jedhan. Akkuma dhufneen guyyaa lama turre. Shimboota carraanumaan jiruga nama afran keessaa namni lama mana maashinaa jiran anis as mana qalamaati inni xiqqaanis ichirra mana naasisan ichirra qaxxarame humaan jiru qoqara. As eega dhufne egaa warshaa kana keessa galee jira warshaan illeen ogummaan isaa alaan bareedduudha. Baay'ee gaarii wanti nurra gochi jiraa rakkoon warshaan kun qabu hin jiru jechuudha warshaan bareedaadha. Fuulduraafis ogummaa isaanii cimsachaa of danda'anii hojjechuuf mul'ata qabanneerraa jedhan. Ittiin barannaan kan nuti itti fayyadamneetuma ogummaan lafti teenye bal'oo miti Oromiyaa dhuunfaa ofiitti dalaganne nutis hojii kan akka uumannu barbaanna mataa keenyaafoo. Ogummaan isaa qaceelo baay'ee nu fayyaddi garuu asirraa osoo miindaa ilaallee osoo maallaqa isaa ilaallee ogummaa isaa barannee fa'a bikkan biraattiin utiyangees keessaa kun amma nama afurii namni afreen kun yoo. Hojii ijaaramne bikka biraatti illee jireenya keenya kana fooyyessuudhaaf gama fuulduraatti bareedaadha jettee yaada. Mootummaa naannoo Oromiyaa fi hawaasa Oromoo akkasumas qaamolee yeroo rakkoo isaan cinaa dhaabbatan hunda galateeffataniiru dargaggoonni kunneen. Abbootiin qabeenyaa dhaabbilee garaagaraa ogummaa dargaggoota naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqa'anii warshaalee isaanii keessatti carraa hojii argatanii cimsuuf hojjechaa akka jiran himaniiru. Hordoffii fi deeggarsa garaagaraa gochaafi jira. Barnoota fi hojii qabatamaan ogummaa akka horatan hojjechaa jira. Daayireektarri olaanaan ejensii carraa hojii uumuu fi wabii nyaataa magaalota Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii akka jedhanitti lammilee sababa Oromoo ta'aniif qofaa buqqaafaman deeggaruuf mootummaan naannoo Oromiyaa fi uummanni tumsaa ture. Keessattuu dargaggoota buqqaafamaniif leenjiin kennameera. Carraan hojiis addaan bahee dargaggootni 7,900 hojii argataniiru jedhan. Tokkoffaa leenjii akka argatan gooniirra. Lammaffaa akka mindeeffaman gooniirraa irratti taa hojiitti galanii humni kun humna oomisha leenjifneerraa ilaalcha isaanii geeddarreerraa kaachirraaf immoo hojii teeknikaa warshaan akka leenjisu goonee warri baalataa'otii fi warshaan akka walii wajjin ta'anii qindoominaan akka leenjisan goonee irratti taa akkuma leenjii xumuraniin gara. Hojiitti akka galan goonee jira jechuudha. Lammilee Oromoo buqqaanii naannoo Oromiyaa qubatan kanneen maatii qabaniif naannawa qubatanitti carraa hojii fedhii isaanii irratti hundaa'e uumuufiif haal dureen xumuramaa jira jedhan obbo Awwaluun.
جراتو نيغو دينا كيلا مولاقا مغالا قدامي إجارسي بوفتا هم نيبسا قدامي تمرا منتجاجلا كن واني غالي في راكون تنان دورا توري فرامي جراجران روتان واجرا دي موتا كوميونيكيشن نيغو دينا كيلا مولاقا تنونغي باهلو جيتا شموكا تنو تكين دي سيجرام Projectin buufata humna ibsaa gidaamii bara 2006 eegalamee fi waggootii lamatti xumuramu malu lafarraa kifachuun hanga yeroo dhiyootti tureera. Yeroo ammaas ijaarsi buufata humna ibsaa kun xumuramuun tajaajila ifaa sa'aatii 24 argachuu eegaluu isaaniitti kan gammadan ta'u jiraattosni magaalaa gidaamii tokko tokko dubbatan. Barumsa irratti illee namooti hedduun ijoolleen baay'een keenya kurraazii yookaan immoo dungoodhaan kan fayyadamaa turre. Ara naaf xaarraan kan ka'elle baay'een keenya iji keenya baay'ee dhiphachaa ture. Fakkeenya kolleejjiin keenya waggaa 8 oliif jeenitiriidhaan kan leenjisaa turre bara kana ibsaa argachuu keenyaan leenjifamtoonni keenya baay'ee itti gammadanii jiru. Nus akka nama itti gaarummaa mana hojii tokko qabutti bu'aa guddaa nu buuse. Gara fuula duraattis humna ibsaa kanatti fayyadamuun dinagdee keenyaa fi magaalicha guddisuuf cimne ni hojjenna jedhan. Kana booda magaalaan kuni magaalaa guddoo magaalaa guddittii taatee ni yaadachuudha. Uummanni keenya ibsaa argate kanatti waan ittiin dinagdee isaa fooyyeffatu hojii tokko ittiin hojjechuu danda'u turre. Waldaalee Interpiraayizii Maayikirooftii xiqqaa mukaaf sibiila irratti gurmaa'anis jenereetara boba'aatti fayyadamuun hojii keenya hojjechaa waan turreef baasiin malleef saaxilamnee turreera jedhan. Qabeenyaan argan gara baasiitti deebi'aa ture jechuudha. Amma garuu erga ibsaan kun eegalee jalqabee baay'ee fayyadamaa ta'anii jiru. Kantiibaan magaalaa Gidaamii obbo Joobir Tafarii magaalaa Gidaamii humna ibsaa waan hin guuttanneef abbootiin qabeenyaa hojii investimentii irratti bobba'uu dhabuu isaaniitiin guddinni ishee quucaree turuu himan. Industirii keessa galuufillee uummatni keenya baay'ee rakkataa ture. Ifumallee argachuudhaaf akkasumas hojiiwwan tokko tokko hojjechuudhaaf rakkoo guddaa keessa kan turredha jechuudha akka uummata magaalaa keenyaaf naanna'aa seetitti. Tajaajila humna ibsaa sa'aatii 24 kanas magaalotaa fi gandoota aanichaaf ga'uun rakkoo ture furuuf qaama laallatu waliin hojiin eegalamee jiraachuu isaati. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa aanaa Gidaamii obbo Haayilee Tafarii kan himan. Magaalota xixiqqaa.